waan qalbii nama cabsu akkuma argitan kana mana fincaanii yookaan shintibeetii keessatti iddoo hirribaa, iddoo nyaataa waa hunda godhattee kan jiraachaa jirtu obboleettii keenya jechuudha. Ijoollee baay'een baay'izawwee shintibeetii keessa rafu jechuudha. Goloota madaamii hedduu keessatti kanan argee anallee na mudatee kan jirudha jechuudha wanti kun. Egaa nagaallee daganne ashamaa harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti Waaqayyoof galanni haa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Egaa viidiyoo na cinaatti argitan kana jechuudha. Maal isinitti fakkaate? Shintibeetii kana keessa jiraatti jechuudha. Gaafa hojii madaamii xumurtee, gaafa hojii ishee xumurtee kutaan ishee shintibeetiidha jechuudha. Iddoon shintibeetiin kunis kanuma isheeti akkuma argitanitti iddoon hirribaatis asuma idduma kanatti kennaniif jechuudha. Kan baay'ee nama gaddisiisu kecha mana fincaanii aguma fedhesoo ta'e garuu manni fincaanii isaanii bareedaadha. Manni fincaanii jechuun bareedaadha. Yeroo ammaa immoo Itoophiyaa keessatti illee manneen fincaanii akkanatti ijaaramu eegaleera jechuudha. Haa ta'u garuu mana fincaanii keessa rafuu jechuun baay'ee ulfaata. Nama kamiifuu baay'ee ulfaata. Abjuun naman tolu, jireenyu naman tolu jechuudha. Keenya asitti fincaana, asitti hirriba rafuu jechuun an akka kootti natti ulfaate. Mana tokkotti maaltu na mudate iddoo lamatti waa lama na mudate biyya Arabaa kana keessa waggaa tokko biiroodhaan yeroo hojjedhu ani waggaa tokkoof kontiraatan hojjenne ijoollee baay'ee yoo beektanii warroonni na beektan soo jiraattanii waggaa tokkoof biiroodhaan hin hojjenne kontiraatan hojjenne biiroodhaan hin hojjenne yeroon biiroodhaan hojjedhu kana kaa Itoophiyaa kan nu fide gillasabii tokkodha. Erga gillasabii sun immoo baatiidhaan kan baatii lama baatii sadii mana tokkotti nu galcha. Birrii gurguddaadhaan baay'isawwee kan gallu yoo xiqqaatanii afaanis nan beeka hojiis nan danda'a. Yoo xiqqaatanii 6,000 hojjeteera. Yaala Saa'udii 6,000 illee na hojjechiifataniiru jechuudha warri biiroo kun gizee ramadaana. Saniin booda 4,500 faadhaan nan dalagaa. Garuu mindaan koo kana keessa 1,000 qofa ture jechuudha. Baay'ee nutti taphatanii jechuudha warri biiroo. Ijoolleen kana gubatanii hedduun isaanii na biraa hanbadanii jiru. Ani immoo baduu saniin filanne jechuudha. Inna mana tokkotti maaltu na mudate kanuman dhaqee galgala dalagaa baay'eetu jira. Mana isaanii kaayyoo dhaxxanii warroonni ala hojjettan waa'ee mana madaamii ni beektu. Mana sarraatenyaan hin jirre akkamitti akka nama eegu baay'een keessa sirriitti gadi fageenyaan beektu jechuudha. Mana namni keessa jiraatu osoo hin taane goronnoon hoolaa kan biyya keenya ni xarannaa fi ni laqallannaa fi baay'ee bareeda keessi goronnoon hoolaa jechuudha biyya keenyatti. Garuu biyyoonni Arabaa kan simmintoodhaan bareedee ijaaramee tole kun manni sarraatenyaan keessa hin jirre goronnoo hoolaa saniin ga'u jechuudha. Mixiin mana isaanii, sursumiin mana isaanii, hantuunni mana isaanii, raammoon mana isaanii nama sodaachisa. Baay'een qorame jechuudha. Waggaa tokko gizeen biiroodhaan deemee hojjedhu baay'een qorame. Innaa mana kanatti kanan dhaqe kushiina namaan fakkaatu shintibeetii namaan fakkaatu suruma manumti guutuun waan namni keessa jiraatu fakkaatu jechuudha. Kanan dhaqe shaanxaa uffata kootii lafa godhadhee tananii dugda koo hidhadheen hojii kanatti gadi jedhee hojjechaa oolee ergan dhaqe odoo midhaan hin nyaatin hanga sa'aatiin hirribaa ga'utti numan hojjedhe jechuudha. Innaa sa'aatiin hirribaa geenyaan dirqama rafuun qaba waan ta'eef kutaa hirribaa naa kennaa hin jedheen kaa. Maaliif mana namaa ogguma mana san keessa illee bubbultee kan hojjettu yoo ta'e akka barbaaddetti mana keetii miti keessa deemte bakka barbaadde rafuu hin dandeechuu fi qaada isaaniitiin malee. Innaa maal naa kennanii shintibeetii naa kennan waan sin garramu jechuudha. Shintibeetii naa kennanii shintibeetiin kun achumatti shintibeetiin kunis keeti iddoon hirribaa asuma sarraatenyaan kamuu yoo dhufte iddoo kanatti rafti jedhan. Beezawwee kan madaamota balleechuu kan nama kamuu balleechanii sarraatenyoota boodarra dhufaniif kan miidhaa ta'u sarraatenyaa dura jalqaba hojjechaa ba'uudha jechuudha. Maaliif jennaan iddoo hirribaa gaarii yoo ta'u baate ani iddoo akkanaa rafuun jaaladhu. Iddoon kun naaf hin malu. Yogguman sarraatenyaa ta'e illee iddoon kun immoo hirribaaf naaf hin malu jedhanii dubbachuu dadhabuu irraa kan ka'e sarraatenyaa yookaan hojjettuu duubarra dhuftuuf miidhama guddaadha jechuudha.
Inna akkamitti shinti beetii mana fincaanii keessa rafaa. Asii shinti beetidha. Asiin iddoo ribaati. Akkamitti jennaan firaashii ciccittuu kan laqlaqdetu maqaadhaan ziboon jedhaa hin beektu ijoolleen gizee baatanii ijoolleen ala hojjetan sirriitti beektu. Ijoolleen ala hojjetan baay'ee firaashii fi biddilibsii keessan qabataniiti jechuudha kan iddoo mana hojii deemtanii. Anis akkasaan godha jechuudha sababii biirootiif jechuudha biddilibsii qaba firaashii garuu hin qabu. Firaashiin yookaan lafan jedhamtu yookaan firaashiin jedhamtu shiinaa fi daayinaa kennan. Achumarraananii maalan jedheeni anin jedheeni. Mana fincaanii kan shinti beetiidhaaf itti fayyadaman malee haadii hammaam hin jedheen laala. Haadii hammaam irhuun hammaam itanaddafuun bas muu gorfanoomii jedheen ni galee asitti dhufanii itti dhiqatu itti qulqulleeffatu malee keessa rafamuu jedheen. Kan keessa rafamuu miti. Kanaafuu ani iddoo kana rafuu hin danda'u. Osoo waan feetan gootanii ani iddoo kana rafu. Yoo iddoo biraa qabaattan naa kenna. Yoo hin qabaanne ta'e har'aaf saaloonis ta'u na bulcha boru ani biiroo koottan deebi'a. Ani sarraateenyaa keessan koontiraataa miti. Nama waanan ta'eef namummaa kiyyaaf iddoon irribaa na barbaachisa. Garuu iddoo kanaa miti. Kanaaf erga nan barbaanne ta'e amma sa'aatii kana yoo dandeechanii biirootti na deebistan na deebisaa. Yoo dandeechanii biirootti nan deebisne ta'e saaloon illee ta'u naa kenna rafeen boru ganama gara biiroo naa geessitu hin jedheen. Izee kana lolanii kaddaaman hundi yoo dhufte asuma raftii sibichaan akkamii ati akkam akkana godhattaa ati quuftudha jedhan. Ayi quuftus yoon ta'e ani iddoo kana rafuun jedheen. Beezawee jechuudha. Gizee kana kifilii maal naa kennani kushiinaan gaadaa qaba. Kan sin garramu jechuudha. Kushiinaan gaadaa qaba. Masoodaa jedhan sani jechuudha. Achi nageechaniit asoo kunoo sii taanaan jedhan. Kunoo sii taanaan jedhan immoo oo'aa miti. Baay'ee oo'aa waqtii oo'aa. Odoo waqtii qorraa ta'e immoo masoodas ta'u maa rakkoo hin qabu numa rafaa jechuudha. Oo'i dafqi bichaan nama keessa gadi yaa'a. Unkaan rafuu miti taa'uudhaan hin danda'amu. Ishii asoo akkamittaan rafaa? Oo'a kana silaa argaa jirtu. Minkeeyyifni silaas hin jiru akkaman godhaa? Asis naaf hin ta'u jedheen. Iddoon kunis naaf hin ta'u. Sababiin isaa anis nama akka keetiiti waan ta'eef yoo oo'a natti oo'a. Yoo qorraa natti qorra. Hojii kiyya qofa jaalatte bakka iddoo hirriba kiyyaa bakka naaf ta'u naa kennu erga diddee ani har'a nan bula bakkuma kanas ta'u. Boru ganama garuu gara biiroo kootiin jedheen. Omana gochuus hin danda'anii mirgas narraan qaban waan ta'eef. Innaa gizee kana maal gootee abbaa mana isheetiin mari'atte kifilii warra dhiirotaa jechuudha. Warra majlisa jedhasan achi rafinaan jedhan. Yeroo kanaan qulfii balbalaa naa kennaa hin jedhan. Qulfii balbalaa naa kennaa. Qulfii naata rakkabanii majlisa samin keeyfa koo nan banadhee firaashii koo minxaafiin lafarra hin jira. Firaashiidhaan barbaachisu minxaafiin hin jira waan ta'eef hiyyeettiidhaan taati. Afadhee haala saniirra rafnaan ganama hirribaa ka'ee iddoon hirriba kanaa sii ta'e naan jedhan eenaa ta'ee jira. Bakka nuti baatii lamaaf biiroo irraa si fudhanne innaa aga baatii lamaa numa bira turtaa ganama gizee kaatu firaashii kee kaasi. Firaashii kee masoodaa yookaan kushiina gaadaa keessas gootu yookaan mariitii darajaa jala godhi keessummaa minaamni waan dhufu asitti dhiisuu hin dandeechu. Gizee raftu garuu galgala kootu as rafinaan jedhan. Ishii galatooma naaf ta'a baqqaa jedheen fudhadhee haala saniinan mana sanitti rafe jechuudha. Yoon kana siniin jedhu obboloota koo aguma fedhes yoo ta'e iddoo hirribaa gaariin arganne yoo ta'e iddoo rafnu iddoo gaariin nuuf hin taane yoo ta'e nuti akkamitti sammuun keenya dalagaa isaanii dalaguu danda'a. Bar namni tokko yoo hirribni bar nyaata caala nyaata madaalamaa akkuma sooramuu si barbaachisu hirriba madaalamaa rafuu si barbaachisa. Biyyoota Arabaatti immoo iddumti argitee hirribaaf si mijatu. Yoo sin jedhu yeroo OAO isaanii akkamitti akka OO yeroo qorra isaanii akkatti qorru kan keessa jiraatee beekutu beeka jechuudha. Kanaafuu gizee san bakka kana rafaa siniin jedhan lakki iddoon kun naaf hin ta'u jettanii kan of kabachiisu sini malee isaan immoo sin kabajanii iddoo gaarii sinii kennuu
hin danda'ani. Kanaaf isin immoo sodaa tokko malee waan akkanaati jettanii dubbatachuun isin irraa barbaachisa jedhuufan viidiyoo kanarratti isiniif hojjedhe. Egaa viidiyoo kana keessaa waa baay'ee barattu jedhee kana yaadudha. Keessattuu ijoolleen jalqaba dhuftanii iddoo arrabaa akkanaa yoo madaamuun isinii kennan ishii jettanii rafuun qabdan. Bezawoo shinti beetii keessatti ishiin jedhina jechuudha. Akka carraa hin jiru hin jedhu ni jira. Iddoo akkanaa ishii jettanii hin rafina adaraa keessan. Dhibeerra of hin buusinaa. Fayyaadhaan biyyaa baatanii dhimamtanii biyyatti hin galina. Dhugaa fayyaaf waa hunda caalaa. Ani dhugaa akka qal'inna kiyya malee fayyaa kiyya qal'aaliin eeggadhu jechuudha. Fayyaa kiyya nan eeggadha. Maaliif taana yoon fayyaa qabaadhen asii galee kan itti xaareetti gubadhe kana jaan arguun qaba kanan jedhuun na keessa jira jechuudha. Egaa viidiyoo nan isinii qabadhee dhufee kana fakkaata. Turtiin wajjin gootanii ulfaadhaa galatooma. Mana kana laayik gochuudhaan jajjabeechaa isiniin jedhu.